Ayya harka fuɗa da wato ta dage fa to ta Kenya kun media ke san sagale ke san kanke show turban turbanin tora Facebook YouTube akasmas for data television FIB thing kan sini dabartu saganta gingilcha Kenya ra marsa so domi sal gafada saganta gingilcha guya ra kabate kan sini fiata journal tici ke san kun atalen ke san haftamu lamut kanden saganta ke nya fara tatan YouTube channel ik anke show subscribe gochun matik anke show takka dabalamtan kabaja guddan isin gafanna yo ergan ke nya kun isin titole riota ke sani rapsa haga tumura saganta ke nya tin walin turan afira ke yero hundan Total da gebo tota ke nya sagan tagin gilcha tor bantor banin kabane sinib diano akuma beka mu sponsor go chun kanu china da bat gopna and associate ujin kenya mirgma miltot kenya tif amana mu ma dan fal moda mutanno wageti de maul kam gubana and associate dimot sira kanak balat iyara bala konkulata dim immigration dimamati dim masira kamurra tajajil nikennina wajirkeny ni mummin St Paul Minnesota yomutau wajirkeny ni daminimmo Charlotte North Carolina governor associate furara kinsira ke sanit lakof sibilbila tok sadde governor shan yukan tok sadde afur jalam sodami jadid demishan website inkin governorlaw.com governor and associate saganta gingilcha sodomi salgafa turban kana sponsor gotanif ka bajavur fina gudasanif kam hawasni kenya biya america magala fetan state fetan kesa jiratan immasera yo qabatan gorsa sera yo barbadan wata kitin ipatina biya america kesat afan kesan afan oromo tin tajajila argatu balat iyara balakon kolata imma mati imma immigration imma yakka kami fiyu gobana in associate la comme civil bila tokku sadde gobana 5 yokis tokku sadde afurja ala maso domije ad demission sponsor de kenya kabaja lamafa all towing jiratto ta magala edmonton if not no shit argam tani Ganni dhufe konkolaataan koo mana bira yookiis bakka hojii osoon karaarra deemu yoo harkatti dhaabbate akkaman ta'a jettanii hin yaaddayina. All towing akka joobiraa barrisee isin bira ga'a. Konkolaataa baatirii irraa du'e buustii gochuu kan balballi cufame ulaa banu kan gommaan qilleensa yaase qilleensa guutuun furmaanni isaa marti nu harka jira. Tajaajila sa'aa 24 ni kennina. Konkolaataa keessan dugdatti baattanne bakka sin feetaniin ni geenya. Lakkoofsi bilbila keenyaa 587 8481 55. All towing. Jiraattota magaalaa Edmontoniif naannoo ishiitiif kun oduu gammachiisaadha. Konkolaataan keessan mana bira yookiis bakka hojii osoo karaa deemtanii karaa walakkaatti yoo dhaabbate waa takkitti hin dhiphatinaa dhiphina keessan nurratti gataa tajaajila saayitii 24 isiniif laanna. Yoo nuu bilbiltan akka joo biraa baallee baasnee balaliinee isin bira geenye konkolaataa keessan duddatti baannee bakka isin barbaaddaniin isinii geenya. Yoo baatiriin du'e buustii isinii goona. Yoo gommaan qilleensa baase qilleensa isinii guun. Yoo balballi isin jalaa cufame balbala isinii banna isiniin jira. All towing lakkoofsi bilbilaa 587 8481 55. Sagantaa gingilchaa sodomii salgaffaa torban kanaas ispoonsara waan gootaniif kabajaa ulfina guddaa isiniif qabna. All towing daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa gingilchaa keenya torban kanaa sodomii salgaffaa uddeelladhee dhufeera. Torban darbe gingilchaa sodomii saddeet keessatti gorsaa hoogganaa olaanaa Abaaboo Woboo jaalli jireenyaa guddata magaalaa keenya dhimmaaf dhufanii waajjira keenyatti afeerre isaan gingilchiree turre kutaa lammaffaaf kan xumuraa isiniif qabannee dhufneerraa ergaa keenya kana hiriyoota keessanii raabsuun dagatinaa jenna sududumaan gama jaalli malkaa seenaaf jaalli jireenyaa guddataatti isin dabarsa haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaan afeerraa keenya yeroo. Hundat baratu gingilcha
Akam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattoota fi daawwattoota qaanqee show kutaa lammaffaa gaafiif deebii obbo Jireenyaa Guddataa waliin goone akka armaan gadiitti isiniif qabannee dhiyaanna amma xumuraatti nu faana ta'a nu hordofaa. Erga waraanni bilisummaa Oromoo biyya keessatti guddachuu eegalee bal'achuu eegalee lakkoofsi waraanaa akka malee dabaluu eegalee rakkoo guddaatu uumame badii sirna dhabalummaa namni ajjeefamuun saamamuun. Waan hin dhagahamne waan hamaa gudeeddaan waan akkas akkasitti dhagahama maaliif dhalachuu danda'e kun akkamitti dhalate to'atamuun hanqatame. Dhugaadha. Waan kun sababoota hedduu qabaachuu danda'a. Waraanni bilisummaa Oromoo dur bakka irraa socho'u qaba. 2018 dura. Zooniin kibbaan jiraa beekamaadha. Gara dhihaa gartee edda jaallaggasaan wareegame booda xiqqoo humni guddaa hin turre suni of waan hojjechaa ture. 2018 booda humni kun of danda'ee socho'uu jalqabe. Uummanni keenyi biyya alaa jirus keessatti gumaachuun itti fufee haalli caasaan baadiyyaalee Oromiyaa keessa jiran kan mootummaa gaafa diigamu eegalu humni guddaan roorroon irra jiru waraana bilisummaa Oromootti seenuu eegale. Leenjiin hin kennama. Garuu Oromiyaan kun bal'oo beekta. Kwaalitiin hooggansaa bakka hunda jiru wal fakkaataa miti. Lammeessoo humni guddaa gaafa dhufu shaffisaan waa guuttachuun sun hin jira. Qawweenii fi gartee rasaasni bakka bakkatti poolisii fi waraanni sodaatee baqatu sun namni fudhatee dirreedhuma seenee waan hin malle hojjechuu bilchinni wal qixxaataa jiraachuu dadhabuun. Waraana kana gartee akkaataatti bakka har'a jiru kana gahe walqixa hubachuu dadhabuun wareegamaa fi gartee seenaa qabsoon bilisummaa Oromoo keessa dabarte hundi namaa bifa walqixa ta'een hubachuu dadhabuun to'annoon bal'ina lafarraa kan ka'e to'annoo istiriikt ta'e guyyaa guyyaatiin wal to'achuu hanqachuun kanarra dabalatee immoo inni guddaan. Diinni maqaa waraana bilisummaa Oromoo xureessuudhaaf jecha bifa waraana bilisummaa Oromoo fakkaatuun leenjisee uummata irratti badii balaa geessisee waan gudeeddii jettu saamicha jettu ajjeechaa jettu gaggeessee waraana bilisummaa Oromootu kana tolche jedhee uummataaf waraana bilisummaa Oromoo gargar baasuudhaaf hojjete sunis salphaa miti jechuudha. So amma waan kana eenyutu raawwatee gaafa jettee jettu qaama. Diinni bobbaase sadarkaa duraatti guduruu dhahatee waraana bilisummaa Oromoo fakkaatee nama saamu nama ajjeesu nama kidnaap godhee horii nama gaafatutu jiraa jechuudha. Kalammeessoo waraana bilisummaa Oromoo keessatti namoota hubannaa gahaa hin qabne reefu gartee itti makaman kana tikni itti bilbilee yoo kana goote kana argatta jedhee dogoggorsiisus hin jiraa jechuudha. Sadaffaa. Akka gartee dantaadhuma dhuunfaa isaa guuttatee sooromee bahuudhaaf jecha akka gartee itti makamee jira jechuudha. Kun hundisaa ka qixaahuu qabu ka sirreeffamuu qabu hooggansaanii jechuudha. Hooggansi kun bakka hunda bifa wal fakkaatuun hin jiru jiraachuu qaba. Kanaafi. Rakkoon kun gaafa dhalatu jaalmarroon ani godhe gaarii babal'anneerra guddanneerra hidhanneerra garuu gara naamusaan nu hafa bakka rakkooleen kun mul'atan jechuudha. Gara kookootta hin marihanna irratti wal qeeqna sana booda namoota badii qabanii adaba argatu achi booda bifa haaraatiin itti dachaana jedhee namoota hoogganoota dabalatee. Miseensota dabalatee ofitti waame ka deeme jira kaafee jira jechuudha.
inni hafe waan of shakkes qabaachuu mala yookiin immoo sababoota biraa tatarreeffate qaba jechuudha. Garuu karaa sirraachuurra jira jechuudha. Maaliifi yoo naamusa hin qabaanne akka gartee ani olaana bilisummaati jette saba tokko bilisoomsuuf rakkoosaa furuuf jiruuf jireenya isaa wayyeessuuf sabuma sana aangessuuf baate saba kanarratti dabaloo hojjette yoo taate ati waraana bilisummaa Oromoo jedhamtee waamamuun sitti hin jiru jechuudha. Waraana bilisummaa miti. Namni siviilii ajjeefamuun itti hin jiru. Namni siviilii saamamuun jechuun faallaa qabsoo bilisummaa Oromoo faallaa gartee adda bilisummaa Oromoo waraana bilisummaa Oromooti. Qaamni akkas hojjetu adaba argachuu itti jira jechuudha. To'atamuutu itti jira. Kana to'achuuf ammoo hoggansi caasaasaa diriirfatee hoggana walqixxaataa komaanda tokko jalatti. Ajaja tokko jala jiraate ajaja walirraa fudhate qaamni badii dalagu guyyaa guyyaatti to'atame qeeqame akka badii isaatti dinname adaba argate yoo hin deemu taate qaamni badii dalagu babal'achaa yoo deeme akeekuma kaayyoo bilisummaa Oromoo iyyuu kan fashalsudha ta'a jechuudha. Kanaaf akkaataan itti raawwatame tokko humni guddaan waraanatti dhufu sana keessammoo diinitti seenu inni kaan immoo iskuwaadiin. Diinni bobbaasee waraana bilisummaa Oromoo fakkeesse waraanni bilisummaa Oromoo akka akeeka siyaasaa hin qabne fakkeessanii suurraa akka kanaa uummataa fi hawaasa addunyaa keessatti uumanii akeeka uummanni Oromoo qabu kan waraana bilisummaa Oromoo galmaan gaachuudhaaf deemu deeggarsa inni qabu jaalala inni qabu hir'isuudhaa fi waan hojjetamu akka ta'e hubatamuu jechuudha. Bareeda. Kanumaan ammas walqabatee gaaffiidhuma kanatti dhiyaatu hanqina hoggansaa jira. Wal'a gahuu dhabuu jira. Hogganoota godinoota yookaan zoonilee adda addaa jiran hogganoota waraana bilisummaa Oromoo jechuudha. Isaanuma gidduu garaagarummaa jira. Yeroo tokko sooshaal miidiyaa kanarratti waan baay'eedha argina. Sagalee waraabame bahuu kanarra namni konfiisdu ta'eera namni baay'een yeroo tokko tokko akka abdii kutachuufaa nama godha. Maayini hariiroon hogganoota bakka adda addaa jiran gidduu jiru kun ammam jabaadha. Maalini rakkoon jiru inni sooshaal miidiyaa kanarratti sagaleen babba'ee nuti arginu kun maayini hamiin deddeemu kun maayini kun maaliif ta'uu danda'e? Yaa gaariidha laale. Nooyizii kana qaamni barbaadu jira. Nooyizii jechuun shororka hawaasa keessatti uumamu kana jechuudha. Qaama sana keessaa inni guddaan qaama mootummaadha jedhee biyya nan bulcha jedhaa jiru waraana keessa gartee waraana bilisummaa Oromoo waliin jirudha jechuudha. Humni kun waraana bilisummaa Oromoo akka harkatti kennatu barbaada. Waraana bilisummaa Oromoo sana dide. Gaafa didu qaamuma lolaati jechuudha. Sooshaal miidiyaa saayibar irratti kan gaggeeffamu lola yoo humnaan qawweedhaan injifachuudhaa dadhabde ololaan tattaafattaa jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo guddinni isaa oluma gaafa jabaataa deemu olola oofanii hoogganoota waraana gidduutti shakkii dhalchuu hooggana isa tokko approach godhanii isa kaan immoo cinaatti dhiibu garaagarummaa dhalchuu sun immoo akka uummata keessatti babal'atu tolchuun ni jira jechuudha. Inni kaan dhimma naamusaa kaasne ilaali. Rakkoon naamusaa ajajooti bakka jiranii komaandii isaanii jalatti gaafa yakki hojjetamu yakki suni kaagartee ka hundaati ta'a. To'achuu danda'utu itti jira. Adabanii sirreessuutu itti jira. Leenjii isaanii gilgaalanii deebisanii gartee leenjii suu haaromsuu danda'utu itti jira. Rakkoon sun furamuu qabdi. Hawaasni keessaa'u bakka waraanni bilisummaa Oromoo dhuunfatee jiru keessatti haninni waraana bilisummaa Oromoo irraa eegu tokko haqa inni kaan nagaa. Waraanni bilisummaa Oromoo waan lamaan kana uummataa fi bakka bilisoomse keessatti gochuu hin danda'u taanaan akeekni bahee fi suni hin raawwanne jechuudha.
bakkoot inni irraa hin to'anne keessatti bakka falmaan jiru keessatti immoo akkuma siin jedhe diinnis waan hin mallee hojjetee waraana bilisummaa Oromootti hin qabata jechuudha. Hoogganoota yookiin ajajoota waraanaa gidduu garaagarummaa hin jiraa sun shororkaa uumeera inni jedhu ka sagaleen waraabamee faffaca'u kuni dhimma naamusaa waliin wal qabachuu. Naannoo isaanii keessatti waan jiru akka to'atan qajeelfamatti darbuu akkatti rakkoo sana furatan immoo gaafa jaalmarroon ofitti waamee jedhu sababoota adda addaa fi gara sana deemuu hanqachuu waliin wal qabate walitti haasa'uun hin jira. Walitti haasa'uun kun rakkoo furuufi. Otoo walitti hin haasa'iin otoo walitti hin dubbatiin rakkoo hin furtu. Oromoon immoo uummata gartee dimokiraasiin dhiigasaa lafeessaa keessa jirudha. Ittiin amanu taanaan ittiin amanu jedhee sitti hima. Isa akka waraanaatti ajaja komaand sana hin aadeffatiin jira. Barbaachisaadha. Akka tokkotti ajaja tokko jala jiraatanii hoogganaa walirraa fudhachuun suni humnatti nu jijjiira. Sana fudhachuun suni halagaa fi gartee hawaasa addunyaa birattis fudhatama nuu kennisiisa. Yoo waansa ajaja walirraa fudhannee wal hubannee hin deemin waraanni bilisummaa Oromoo ajaja lama, sadii, afur, shan qabatoo jedhamee haasa'ame hawaasa addunyaa biratti, uummata Oromoo biratti sun maal dhalcha beekta? Waraanni bilisummaa Oromoo naannoo sanatti gaafatamatti kennamu hin danda'u. Ofii isaanii waliin galanii kanaaf Oromoon dantaansa gama kanaan hin kabajamtu. Oromoon immoo kan irraa abdii guddaa qabu waraan bilisummaa Oromoo. Akka Oromoon waraan bilisummaa Oromoo irraa abdii kutatu ka olola kana facaasu insa ka gartee tika Abiy odeeffannoon akkam akka nama miidhu. Nama tikaati Abiy Ahimed. Mataa namaa shororkeessuun diina gartee ofii akka ittiin waraan bilisummaa Oromoo akka diinaatti ilaala waan ta'eef isaaniin maqaa xureessuu cinaatti qabu hawaasni addunyaa akka poolitikaal intiitiitti akkan ilaalle gochuu Oromoon akkarraa shakkii godhatu gochuu hunda isaayyuu ka bobbaasu irra hedduusaa sana jechuudha. Kaani warri Abiyyi karaa sirrii jira ammayyuu gartee uummatatu filee warri jedhanis deeggaranii sana gochuu jiran. Egereen Oromoos karaa Itoophiyaadhaa furamti Abiyyi kana deeggarreedhumaa jiraachuutu irra wayyaa warri jedhanis akkuma kana waan sana afarsuun hin jira. Gaaffilee baay'een nu hafe gaaffii keenya fitachuu tattaafan erga dhaabarraati citamee ba'amee dhaabuma jenna isin dhaabnu nuuma jettanii hanqina hoggansaa jirurraa. Hojiin gama siyaasaatiin hojjetamu hin jiru. Waraanuma lakkoofsa waraana qofa ol guddisuun ala hojiin gama siyaasaatiin gama dippiloomaasiitiin hojjetamu hin jiru. Innumaa hawaasa addunyaatii fi itti dhiyaachuu isiiti jaarmiyaadhuma Oromoo kanayyuu walitti butuudhaaf Oromuma gidduutti iyyuu ilaalcha adda addaa jiru kana walitti butanii deemsisuudhaaf obsi hin jiru. Oromoodhuma gidduuyyuu qaama karaa nagaatiin deema jedhu akka diinaatti ilaaluufaatu jira. Ilaalcha olii kabajuu hanqachuu hoogganaa qabdanii jaarmiyaa hin qabdanii waraanaan ala hojii dippiloomaasii nama hojjetu hin qabdanii dhimma miidiyaa irratti baay'ee laafina jira isin hin jiru namoonni baay'een kanarratti maal deebistati? Laalee waan dhaabarraa baatanii isa jette sana dhaabni kaayyoodha. Kaayyoon sun bakka jiru jira dirree jira har'atti nuti dhaabni nuti qabnu dhaabni kaayyoo kana galmaan gahuudhaaf deemu qaama dirree jiru dhannee fudhanna amanna jechuudha. Hoogganooti dhaabaa duraanii kan magaala keessa jiran kiyyoo keessa jiru waan itti amanan dubbachaa hin jiran ta'a kaan mana hidhaa jiran. Kanaaf Oromoon humnaa'uudhaaf dhaabasaa gartee ka itti wareega guddaa baase. Akka jiraate qabsoo finiinsu ka godhe waraanni bilisummaa Oromoo kanaaf abaa'u ofitti maxxanfate waraanni bilisummaa Oromoo immoo meeshaa ittiin diina cabsan ta'uu kan akka kanaatti hubachuun gaari.
Inni kaani hogganan qabdani ka jedhe dura abiyyidha. Waan katabame hin qabani, hogganan qabani, maaloo hin qabani jedhee paarlaamaa irratti gadi bayyaase. Sanuma fudhatee namni afarse. Dhugaadha. Dhugaa miti. Maaliifi waraanni bilisummaa Oromoo mootummaa abiyyi kana hin fudhanne jechuudha. Legitimasii hin kennine. Filannoon gaggeeffame filannoo sirriidha jedhee hin amanu. Yoo nuti mootummaa isaa fudhachuu fi hanqannu innimmoo akka jaarmiyaatti rikoginaayiz nu gochuuf hin deemu jechuudha. Yoo TPLF waliin taa'een haasaa jedhu nuun immoo hicitiidhaan isin waliin haasaa malee fuuldura bahee isin waliin hin haasa'u jedha jechuudha. Kana dinneerra nuti. Maaf ni waliin haasa'u barbaada beektaa? Sababa qaba. Jaarmiyaa hoo miti hoogganaa hoo hin qabnu siyaasa hoo hin qabnu hin beeknu kan gaggeessinu dippilomaasiin hoo hin jiru maaliif nu waliin haasa'a maal barbaadeetti. Dhugaa dubbachuudhaa fi jaarmiyaan tokko waan ittiin madaalamu hoogganni tokko waan ittiin madaalamu bu'aa inni buuseen jechuudha. Qabsoon bilisummaa Oromoo 2018 dura ka jiruu fi 2018 booda inni jiru gama siyaasaan gama dippilomaasiitiin gama waraanaan callisee beeku hin guddatu waraanni. Waraanni dippilomaasii hojjettee gargaarsa yoo argamsiiste siyaasa uummata keessa irratti hojjettee uummatarraa gaafa madda galii argamsiiste siyaasii fi dippilomaasiin fi tikni hundisaayyuu deeme eenyuuf tajaajila kenna beekta waraanaafi. Waraanni guddachuuni maal agarsiisa beekta siyaasaan jabaachuu kee. Dippilomaasii hojjechaa jiraachuu kee ijaarsa gartee qabaachuu kee agarsiisa. Ijaarsichi waaltoomina hin qabu faffaca'aadha diisentiraalaayizidiidha inni jedhu sun dhugaadha. Sun immoo sababa maaliif ta'e inni jedhu konfiyuushiniin jiraachuun ni mala. Sana of dura akkamiin qixeessina akkamiin sirreessina akkamiin wayyeessina inni jedhu ammayyuu yookiin immoo akkuma amma jiru itti fufuunsaa irra bu'aa qaba. Kana kan murteeffatu hoogganaa dirree jiru garuu. Dinagdee ka durii caalaa argachaa jira. Quunnamtii dippilomaasii durii gartee galagalee gartee abaa'oo fi waraan bilisummaa Oromoo quba hin qabne sadarkaa State Department'tti Special Envoy Horn of Africa'tti Directly suluu da'anii dirree bilbilanii wal arguu jiran. Hariiroo gartee hiriira humnaa ilaallee filannee halagaan hiriyaa nu godhachuuf nu hawwata nutti dhufaa jira nututti deemaa jira miti dur beeki gaafa balbalatti reebanii deemanii namni nama dubbisu hin jiru waraqatatti geessite namni galagalchee ilaalu hin jiru har'a maaliif sun ta'e waraanatu jabaate maaliif jabaate hojiileen hojjetaman jiru jechuudha bu'aan argametu jira uummanni oromoo maaliifidha deeggarsa guddaa kenna sarara filanneetu sirri. Siyaasa hojjetametu bu'aa fidaa jira jechuudha. Kanaaf eenyutu waan kana oofa sadarkaa duraatti Abiyyitu labse paarlaamaa irratti. Warra Abiyyiin hordofanirraa immoo nuti akka dhadhaa nu diban yookiin immoo akka nu faarsan illee hin eegnu jechuudha. Hanqinni jira. Akka hagfedhe yoo hojjette namni ittiin quufne nuuma jira. Wayyeeffachuu qabna. Waalteeffachuu qabna irra mari'achuu qabna. Kanaa olitti Oromoon haga isaafi malu haga gartee hojjechuudhaa qabu haga isa gitu sadarkaa sana gaheera hin geenye jabaatee hojjechuu qaba sirri hoogganni diree jiru kana caalaa qaramuu qaba tokkummaa qabaachuu qaba hariiroon inni gartee warra karaa nagaa waliin qabu akka ammaa kanaan itti fufuutti jira akkamiin harka gartee. Wannoodhuma amantaa walii akkamiin wal kabajnee waliin tarkaanfannee diina waloo irratti qabsaa'uudhaa dandeenya maal gochuu danda'u isaanii nuti maal gochuu dandeenya isa jedhu hunda isaayyuu marii barbaada. Waan Oromoo xiqqeessu waan Oromoo gargar qoodu waan tokkummaa Oromoo sharafu qabsaa'ota. Asirratti na dhaabiiti marroon yeroo baay'ee gabbahee gaaffiif deebii godhu keessatti. Duubatti deebi'ee maqaa hoogganootaa dha'uun hoogganoota xiqqeessaa hoogganoota darban isaan jiraniif jiraannee isaantu qabsoo kana fuudhee siin ga'ee dogoggorroo hojjetames kabajamuutu isaaniif malee
jedhama moo akka amma hoggana waraana bilisummaa Oromoo hoggana guddaa kanaatti waan xixiqqaa waan darbe dogoggoroota darbe irraa haasa'uun maaliif barbaachise waan hegeree irratti waan nama walitti fidu irratti waan qabsoo keessaatti ba'ame qabsoo walii galaa irratti haasa'uun otoo danda'amuu waan keessaa waan darbe irratti haasa'uun maaliif barbaachise jedhan namoonni gaafatu gaaffiin kun siinis waan simiratanitti fakkaata bakka baay'eetti. Maaliif hogganni keenya tuqamaa maaliif kabajaadha baa kan jedhu namoonni baay'een bakka baay'eetti kaasu. Maaliif dubatti deebi'anii waan sana haasa'uun barbaachi bu'aansaa maali? Yaa laale hogganoota namni xiqqeessa hin jiru dhugaa dubbachuudhaaf waan ta'e hogganooti adda bilisummaa Oromoo kabajaa qabnaaf. Hogganooti gartee karaa nagaa kafaa'oo hogganooti siyaasaa gartee biyya keessa karaa nagaa hojjenna jedhan kabajaa qabnaa fi amantaa isaaniis ni kabajnaaf jechuudha. Garuu immoo kan tuttuqaatu jira. Tuttuqaan kun maali? Dhimma waraana bilisummaa Oromoo uummatatti kennine abbootii gadaatu. Kana booda harkaa qabaa jedhamee yeroo itti labsamee jira. Sana booda immoo waraana quunnamanii waraanni nu jala jiraa jechuufaatu jira. Yaada akkasii biyya alaattis shororkaa uumuudhaaf tattaafachuutu jira. Sadarkaa waraanaa fi hogganoota waraanaa quunnamanii akka ajaja olaanaa irraa hin fudhanne dhidhiibuutu jira. Gargar qooduutu dhufaa jiraa jechuudha. Waan kaleessa hojjetaniif kabajaa guddaa ulfina guddaa qabu. Sababa sanaaf amantaa gartee uummanni isaan irratti hore misyuus godhanii akka mallattitti dhimma bahanii akka waraanni gargar qoodamu akka hawaasni gartee burjaajiin mataa keessa gartee galu gochuudhaaf gaafa hojjetani akka hooggana saba tokkootti hogganooti kee duraanii qabsoo kanarratti shira hojjechaa jiru jedhee ibsuun odeeffannoo uummataaf kennuun karaa dhumadha. Maadha jedhamanni maadha xiqqeesse hojii isaanii gochaa isaanii ibse malee waan personal ta'e waan ibseen qabu jechuudha. Yoo malkaan nama reebde jedheen sitti hima yoo waa hatte siin jechuutu natti jira. Kaleessa waan gartee Nobel Prize kennisiisu waa hojjechuu dandeessa. Har'a immoo gochaa wayii tokko hojjechaa jirti. Sababa kaleessa Nobel Prize argattee fi har'a waan hojjettu sana hin ibsu sanuma faarsaan jiraadha bara umurii koo guutuu jechuu hin dandeessu. Namni tokko umurii isaa keessatti waan gaariif waan hamaa waan dabaa hojjechuu danda'a. Gaafa waan gaarii hojjete faarfama kabajama ulfeeffama gaafa waan hamaa hojjete waan saba tokko diigu gartee mancaasu facaasu waraana afaan wal kaa'u oromoon oromoo irratti akka ka'u kaayyoon saba oromoo akka galmaan hin geenye gufuu ta'ummoo kanatu gufuu nuti ta'ee ammayyuu rakkoon kun jiraa yaa oromo qubanaa qabaadhu jedhee himachuunsa akka tokkotti sirrii karaadhaa jechuudha. Amma dubbachuu malee tarii hin dubbanne iyyuu ta'uu danda'a. Ammoo namni hogganoota duraanii kagartee qabsoo kana keessatti kabajaa ulfina guddaa qabuu fi wareegama guddaa baasan jedhe bakkuma durii sana kaa'ee shira keessaan hojjetamu hubachuu dhabuudhaan otoo shira sana beekee uummannis hojiitu nama kabachiisa. Hojiitu nama salphisa. Yoo gartee namni tokko amanamaadhaa ka jettuuni tokko yoo wareegame lammata yoo kaayyoo bakkaan ga'e kana gidduutti diinaaf ergamuun hireensaa ni jiraa jechuudha. Gaafa sana yeroo akkasii kanaa wareegama naa baaseera kanaafi diinaaf ergamuun suni sirriidha barbaachisaadha jechuun suni sirrii miti jechuudha. Karaa dogoggora irra gaafa deemtu karaan kun sirrii miti dhaabbadhu karaan sirrii isa kanadha jettee yoon qajeelchiini. Amantaadhuma dur gartee hojii keetiin wareegama keetiin horatte sanaani dogoggoraa fi badii hojjetta yoo taate inni sun hawaasa kana
garam malletti mubessa aichu kanave ipsera wan ipsu amma ipsu ipse inumayu amma ipsu ipsine jetan wane sila ipsine kesatti dinni gode jenne haso fu kesatti infiltration injira jenne haso fu kesatti gahen kama kana gudda meki gafa golichi dire kibature wan hojetama dure mu ipsera rogi duru kesatti faqada jedame bisaje dame wan hojetamu tu jira wan arga jiru bakka bakkatti no akka garagaru man jira tu tolfamu kunu ndisayu hidda daqaba iddikone ilale takofa karana gan jira jetta lamma to waranan hoggana jetta wan waranan hoggana bakka sanatese jechu umtisunu bakka sanatese akamino motuman sidi set fidaayachu akamino dawan kuni danda masajedu gafina matinaka hawasni keny maaf kana tin talu dadaba dur hojetan sirri kabajam sena dasun har dammo garte bakuma suduri sana dabatani khayo bake ga jalan retore gaman jalan garte manaida jiran mayu ware gama kafalan sana galman ga huda hojetamale oromo giddu tekka garagaruman ala tu tolchun sun balada kaba olola ofun suni balada kaba nam tokkotti kubo kabun suni balada kaba na waruma kana rawatantu jirenya tu marromicira marro jirenya marromiciru ndendo marron kayo darka kaba ammo jirenya diaspora wanjira tu fi jal marron immo ake kasana kabate bakasana wanjiru fi akanamni san agenya karte sagalensa gadi tiqatu shiratu dalaga majira jeju kana gadi bahe gafa dubbatatu hoggano ta tikkese akamina ibsa ture mo diga masana calise abataya ilalu hada bamu kabzon oromo abaon haboji amu habadu amancau angati gudda garte hawasni ummani oromo tikafale kun ha garte bishan uge hafu nyam nyadu umfatu kafuda tamang kabne chu kana fi Oromon kacakasu kabu kagarte direra manisa fi darbu echu jal marron immo hirkata enyu yumiti jirenya no amfede yojede wan fudatu kabawan isu kab malkane yojede wan fudatu kabawan isu kab wan nanno sajiru wan tintalu kabawan hojetu kab nama guyya guyya no jike sajiru kan namne maila amma kana fago rata e ibaranga una madanda hullemti suni hankina ofi okfachuf warana kana cafsuf ta ejed ameshira hojjetamu ta udu oromon hubachu dandawu ta tijira bareda amame dire nyan kapso kana terga makame ojir ga ojjochu egale lera gar wogga digdamati nam nisi wali no jede bay ensebeka mo kas hawa zakke set gabate mo lachun kum boda kana nis makanke amme nyoli ndufe duga dalaga wanjurtuf me dubatte de ne to mon to ko ka hasof nu jire nyan gafi kana tari jel ka bas gafa chuna ro tore ta e sa ka e sa jira ma akam tik on ma dan di kaf so kana e gal sarar kam borum sa sa mahli ro kana mo to ko ra hasof na badain ipsine wa ya sirri jire nyan e alon sa badia sandabo je dam nano magala vincara milan saati afur de mangke satalate magala vincara ke saguddate barno dasa sadarka to kofa se cuma barate sana boda sadarka lama fa ambot barate jeju barasana ga kapti fide university fin finne sene barno ta farmasi ogashan barate sanan ebifame bae ojir avgara gimbe fidam bido lo deme awasa kofta jaji la ken andure na no sanatti garte bulchin savalin halu ma garte na no sanademu wal abudane gara fin finne to veni universal medical college ya da muke sa barsi sun yal kabe department et e ojetera pharmacy department et chuda oton acci hojjeddu ti ega durisi gafa bosana bale garborana dule ibidda amsan ture
ijoolle yuunivarsiitii waliin gaafa hojiitti bobba'es barataadhaa fi hojjetaa riqicha taane wal agarsiisne warraaqsa kaasne rakkoo Oromoo addunyaatti ibsuu nutti jira jennee barattoota bara sana 2000 keessa eebbifamu nama 60tu waadaa walii galee neetworkii diriirsuu seenne jechuudha. Haala kanaan warri deebihee na quunname jira nan quunnamina cumaan hafes jira jechuudha. Sanumaan otoo hin jiruu ijoollee yuunivarsiitii Finfinnee ka gaaddisaa Hirphasaa fa'a nama lubbuun jiru tokko amma maqaasaa hin dhahu isaa Alamaayyoo Garbaa kana kana waliin hojjechuu eegalla. Alamaayyoo Garbaa fi na akka wal quunnamsiise ayyuu dureedha wal dubbachuudhaafi akka kanaan hojiitti seene wanti sun balaa dhalchee dhufe namni hedduu hidhame mana hidhaarraa akkanii garte bahu hanganaatiin achi guyyaa muraasa keessatti kan mana hidhaa seenu naa himanii hordoffiin irra ture nan argaa galmi koo galli koo hin hordofama bakki barsiisu sanas akkuma kana waardiyaan bakka barsiisu naa hima namni dhufee waan isaaniin gaafatu qoratu mallattoolee tokko tokko argee akkan gara dirreetti bahu maadheedhuma waliin turretu murtiin akka inni dirree bahe akka kanaan wal agarree hojjetti sana booda immoo gara Eritiraa deemne korarratti hirmaadde miseensa gummisa ba'aa ta'ee dirqama guguddaa kan biyya keessatti hojjetamu dhimma jaarmiyaa biyya keessarratti bobba'e. Haala kanaan fincila diddaa gabrummaa kasadaa sagaleen beekamu dhalchuuf kora sabaa afraffaa akka 2004 mudda keessa gaggeeffame booda develop gochaa turre nama biyya keessaa barsiisu leenjisu qaruu sanatti turre jechuudha. Kun ana qofaan hin taane jaallan bara sana turan jaal sanyiin dirree kibbaa ture leenjii daballootaan kenna jaal raasoon ture amma jaal marroon fa'aa yeroo sana gara dirree bahanii dirqama fudhatanii bobba'anii bara sana namni ani quunnamtii waliin qabu hedduudha. Imeelii jaboo jajjaboo jedhamu tokko qabaa waan feesbuukii kun badaa miti itti dhimman baanu garuu sanaan neetworkii jaba akka gartee koree bilisummaa fi bulchiinsa Oromiyaarraa eegalee sadarkaa godinaatti sadarkaa onaatti ijaaru Oromoo aangeessaa turre sana eksersaayiz gochuu gaafa jalqabu diduutti seenaa jechuudha. Diddaan sun deemee amma jijjiiramaatti itti fufe 2005 ka jalqabe 2008 Oromoon warraaqsa keessa ture gaafa Oromoon keessa isaatti waa itti dhuftu rifata beekta. Suni jaal Tasfaawwanii fi jaal Raasoo akka qabaman anis hojiin durutti ture sirnaan akkan hojjenne danqaa guddaa ta'e. Akka kanaan gaafa sana Ijiptiitti bobba'e Ijiptiirraa rakkoon na mudate baqatti hin seenee jechuudha. Ijiptii irraa ayyama dhaabaa malee deemee jedhame komiinsa irratti ka'aa ture. Inni sun laali gaafa qaamni tokko tarkaanfiis irra fudhatu waan hedduu shakkita. Akka ittiin bobba'ees nan qaba. Sana dubbannee hojjenne wannoodha. Suni itti himeera. Qaama yeroo sana na hoogganaa ture battala jijjiirra cuufanne bakka kam deemtaa jedhamee gaafatameera. Sana himuun barbaanne. Garuu bakka jijjiirrachuu koo itti himee hubachiiseen deeme amna sana keessa garuu yeroo amma ta'eef quunnamtii irraa badeera jechuudha sababa quunnamuu hin dandeenye jecha jechuudha. Jaarmiyaa biyya keessaa gaafa sana hojjetamaa ture namoota 5 teessoo isaanii damee dantaa siyaasaaf jaarmiyaatti galcheen sosso'e jechuudha. Sana booda immoo eddan ala bahee akkuma miseensa gumiisa baatti gartee damee. Dantaa siyaasaa fi jaarmiyaa jalatti dhimma siyaasaa jaarmiyaa biyya alaarra ramadamee istaaf tokko hoogganee waan siyaasaa xiinxalee dhaabaa fi gaggabaasaa ture jechuudha. Amma 2018
sana boda mo kuno jalan kodre jiran olin komunikatan goda wana tifa kade tima garu karabo tuf kamurte fatu hunda yuka godu isani hijachu gabab sena kasini on hime waya male yo detail de mne enno guyan lama sadi bareda wechu edu galato mi waya bareda amma yaro kam nurra gafi baye gafi nutin kakasin kesati wan baye olet kabde debste so gafi kiya baye fun bretin kabde fasal makesa wan baye nure debste amma garat murat dem mahal to tawo kab akamit dem dan ma wakab sitte damsa kab ya ugaru bachu da harra hala murte situ kesajira halli murteessituu kun maalidha yoo jenne haalli siyaasa gaanfa Afrikaa wal hudhee wal qabee jira. Humni gartee naannoo sanatti aangawaa ta'e hiree naannoo sanaa waggaa 20-30 murteessuudhaaf deemu sadarkaa hin murtaa'in irra jira jechuudha. Maal jechuu ka humna ta'uudhaaf barbaadu ka gartee balance of power naannoo sana jiru. Jijjiiruudhaa barbaadu ka asmaraa jiru ka finfinnee jiru ka maqalee jiru kuni bifa mekaanaayizdi ta'een humna naannoo sanatti humna ta'uudhaaf tattaaffii gochaa jira jechuudha. Humni Oromoo fi cunqurfamoo eenyu waliin ta'ee dantaasaa kabachiisuu danda'a? Hariiroo toftaa eenyu waliin gochuu qaba? Hariiroo tarsiimoo eenyu waliin gochuu qaba? Isa jedhu sirnaan xiinxalee hoogganni murtii fudhatee itti deemaa jira jechuudha. Kana keessatti shororkaanii garii fi gartee ololli oofamu kuni waan tarkaanfii fi amna Oromoo duubatti harkisu waan maluuf Oromoon tokkummaa isaa jabeessu tokkummaa isaa gartee riitoorik qofaa otoo hin taane tokkummaa hojiidhaan biyya Oromoo ijaaruudhaa fi Oromiyaa ijaaruudhaa fi waa hedduutu barbaachisa. Qabeenya barbaachisa. Kagartee humna ittiin diina cabsitu humna ittiin hawaasa walitti qabdu ittiin ijaartu sochoostu si barbaachisa. Humna ittiin loobii bitattu si barbaachisa. Addunyaa biratti dhagahamuuf fudhatama argachuudhaaf riisoorsi qabeenya sunis beekumsa si barbaachisa. Namoota beekumsa qaban hedduutu jira ka dandeettii qaban amanamummaa qaban. Ka immoo deebihee yeroo itti qaban kana filuu rikruut godhanii gara sarara waraanni bilisummaa Oromoo yookiin adda bilisummaa Oromoo waraanni bilisummaa Oromoo qabatee jiru kanatti fiduun barbaachisa. Oromoon waan akka hawaasaatti akka Oromootti bakka kamuu jiru firiili akka ammatti na gaafatte kanaan walitti haasa'uu danda'utti jira. Afaan faajjiin gaafa dhalatu. Wal arrabsuun gaafa dhalatu walitti dubbattanii jalqabaa jedhee si gaafachuun sun sirriidhuma beektaa. Aadaadhuma Oromoo keessatti namni otoo walitti hin dubbatiin qilleensarra wal oolchuun sun aadaa hamtuu aadaa Oromoo illee miti. Aadaadhuma gartee shira warra koloneeffattootaa fakkaataa jechuudha. Oromoon tokko ta'uudhaa fi waan gochuu qabutu jira. Waan gochuudhaa qabu kaayyoo lafa kaawwatee jiru sana kaayyoo adda bilisummaa Oromoo itti jiru sana kaayyoo waraanni bilisummaa Oromoo galmaan gahuuf deemaa jiru sana sirnaan hubachuu itti jira. Sanaaf immoo deeggarsa feesisuu gochuu biyyatu ijaaramaa jira. Biyyi kun nam tokko nam lamaa miti hangartuu tokko hangartuu lamaa miti hangus tokko gosa lamaa miti hanganda tokko ganda lamaa miti hireen Oromoo tokkittiidha yoo bilisoome qofa. Nagaadhaan jiraata dhaloonni isaa eenyummaa isaa tikfatee jiraata. Kanaaf sararri xurreen ittiin gara galma keenya deemuuf dandeenyu ammatti humna nutolchuudhaaf deemu hireedhuma gartee ka waraana bilisummaa Oromoo sanaa jechuudha. Hoogganni isaa dirree jira sana jala deemuun murteessa. Maaliif qaamni of danda'e independent ta'ee diina dura dhaabbate falmaa jiru har'a. Waraan bilisummaa Oromoo ka dirree jiru sana hoogganni isaa waan jedhu caqasuun sana jala deemuun barbaachisa. Dinagdeedhaan
tun isun barbaachisa beekumsaan proposalit eessanii waan hojjechuu qabanii achii qajeelfama fudhatanii hojjechuun barbaachisa. Teknoolojiidhaan deeggaruun barbaachisa. Lolli teknoolojii beeke har'a odeessa akkaataatti guurani wannoo intelijensii meeshaa waraanaatti dhimma bahan. Meeshaa kominikeeshin quunnamtiitti dhimma bahan hunda kana guutuun barbaachisa. Sun qindoomina fida. Qindoominni sun humna nama taasisa jechuudha. So, Oromoodhaaf aniinani dhaamu qabsoosaa keessaa fagaachuun itti hin jiru. Itti hirmaachuu danda'utu itti jira. Eessayyuu haa ta'u. Yoo karaa nagaas amane diinni isaa fi firri isaa eenyu akka ta'e baree ofirraa eegalee maatii isaatti darbee balbala ganda deemee dhuma akka sabaatti dantaan Oromoon qabu kabachiisuudhaaf keessatti hirmaachuu cinaa dhaabbatee ilaaluun sun dhaabbachuutu itti jira. Waraanni bilisummaa Oromoo hanqinoota gartee amma qabu kana keessa isaa qulqulleeffatee hoogana isaa akka gaariitti tolfatee gadi bahee humnaa fi irree ta'ee diina gartee achiitti qophaa'aa jiru sadarkaa mekaanizditti ol of guddisee Oromiyaa ittisuudhaa fi Oromoodhaaf immoo haqaaf nagaa fiduudhaaf hojjechuun waan irraa eegamu Oromoon kana irraa eega anillee kanan irraa eega jechuudha. Beektoti Oromoo qeequu fi gartee qaama diree jiru itti quba qabu irra Oromoon yoo akkas taate irra tokkoomti yabaattisa jedhu propos godhani sududaan jaal gartee diree jiru jiranitti jaallanitti erganii Oromoos tokkoomsu yaada gartee waraanas tokkoomsu lafa kaawwatutti jira. Ka hojjetamaa jiru jira. Oromo National Consensus jedhanii beektoti waan walitti qabanii Oromoon dantaa maalii impaayera sana keessaa qaba. Dinagdee irratti, aangoo siyaasaa irratti, social cultural waan aadaa fi hawaasummaa irratti Oromiyaan akkam taate irra wayya. Safuun nuti waliif qabnu maal fakkaata yoo akkam taane jabaan. Waan dantaa keenya kanammoo kabachiisuudhaa fi tarsiimu maaliin deemuudhaa qabna jedhanii waan lafa kaan sana dirqama sana ofitti fudhatee hojiitti hiikuun murteessa. Kanaaf tokkummaan Oromoo barbaachisaadha. Sadarkaadhuma gartee warra alagaadhaa fi ergamu kunuu sadarkaa waraana keenya dhufanii harka kennatanii meeshaa galchanii qabee isaanii gara sana galagalchuu jirani. Amma sanumayyuu amantaa dhabaniiti har'a xiyyaaraan waraana bilisummaa Oromoo rukuchuu jirani jechuudha. Jabina guddaa jira. Jabina qabnu sanarratti jabina dabalachuudhaa fi waan gochuudhaa qabnu gartee lafa kaawwachuu safuu waan gochuu qabnu kana waan gochuu hin qabne kana jedhamee lafa kaawwame sana hojii itti kututti jira jechuudha. Maalinni? Ololli sooshaal miidiyaa irra deemu maddi isaa maali jennee adda baafachuu irra hedduunsaa tika. Yoo Oromoon wal qoode dantaan Bahar Daar guutama, dantaan Asmaraa guutama, dantaan Finfinnee maaddeffatee jiru humni naftanyaa sun guutama jechuudha. Kanaaf akka Oromootti tokkoomu jabaachuu hojiin agarsiisuu irreessaa cimsachuu humna ta'uu diina of keessaa buqqisuu walii isaa keessatti immoo wal kunuunsuu wal caqasuu dimokiraasii dhalootaan dhaalmiyaan dhaale sana shaakaluu danda'utu itti jira. Kanaaf Oromoon akka Oromootti balaan itti dhufaa jiru alagaarraa guddaadha. Kanaaf balaa kanarraa ittisuudhaa fi qaama ittisa isaaf ta'u kana sadarkaa isaaf malutti guddifachuudhaaf gaheesaa bahuun itti jira. Waraanni bilisummaa Oromoo gaafatama ulfaattu ka siyaasaa fi kan waraanaa fudhatee jiru immoo dirqama isaa keessa isaa qulqulleeffatee hooggana tokko jala galee of dura tarkaanfatee balaatti dhufu kan ofirraa ittisuun murteessituudha. Kan kanaatiin achi gaafa diinni wal injifatee kan irratti wal lolu Oromiyaa inni injifatee sun Oromiyaatti duuluuf deema sana ofirraa ittisuun mirgallee dirqamallee
jiraachuudha fi dhimma survivalii waan ta'eef kanatti gumaachuun murteessitu barbaachistu dirqamallee jedhee dhumanii gudunfuu barbaada. Obbo Jireenyaa Guddataa Gorsaa Ajaja Olaanaa Abaa'oo Woboo istuudiyoo Qaanqoo Shoowutti argamtee yaada bal'aa gaaffiis gaafanneef deebii bal'aa waan nu kenniteef guddisnees galateeffannaa ulfaadhu fayyaa ta'e. Alaatillee fayyaa ta'e ulfaadhaa Qaanqee Shoowuu jabaadhaa waan itti jirtan kun waan tokkummaa Oromoo jabeessu waan Oromoo walitti dhugeessu nu cimsu akka Oromootti galma keenyaa nu dhiyeessu waan hojjetaa jirtan itti jabaadhaa cimaa fayyaa ta'a ulfaadhaa. Falmaa kiyya falmataa biyya goota koo jajjabee abbee laal waboo aboo laal waboo. Hojiin keenya mirga maamiltoota keenyaatiif amanamummaadhaan falmuudha. Muuxannoo waggaa 20 ol qabna Goobanaan Dassoosheet. Dhimmoota seeraa kan akka balaa xiyyaaraa, balaa konkolaataa, dhimmi immigireeshinii, dhimma maatii, dhimma seeraa kamuu irratti tajaajilni kennina. Waajjirri keenya inni muummeen Saint Paul Minnesotaa yommuu ta'u, waajjirri keenya inni dameen immoo Charlotte North Carolina. Goobanaan Dassoosheet. Furaa rakkin seeraa keessaniiti. Lakkoofsi bilbilaa 1888 Goobana 5 yookaan 1888 462525. Weebsaayitiin keenya goobanalaw.com. Jiraattota magaalaa Edmontoniif naannoo isheetti argamtaniif ganni dhufee konkolaataan koo mana bira yookiis bakka hojii osoon karaarra deemu yoon harkatti dhaabbate akkaman ta'a jettanii hin yaadda'ina. Ooltowiin akka joobiraa barrise isin bira ga'a. Konkolaataa baatirii irraa du'e buustii gochuu kan balballi cufame ulaa banu kan gommaan qilleensa yaase qilleensa guutuun furmaan isaa marti nu harka jira. Tajaajila sa'a 24 ni kennina. Konkolaataa keessan dugdatti baattannee bakka isin feetaniin ni geenya. Lakkoofsi bilbila keenyaa 587-481-55. Ooltowiin. Kabajamtoota dhaggeeffattootaa fi daawwattoota Qaanqee Shoo sagantaa keenyaarraa asumarratti xumurraa jeneraaltichi keessan Habtaamuu Lamuu abbaa kaameeraa ture kan isin dhiyeesse immoo Malkaa Seenaatti fayyaa ta'a sagantaa biraatti walitti deebina.